Ya Rabbi ya Rara, ya Rabbi ya Rara, wakayo Rara. Menu fararami, menu tararami. Namni due awwala manjiru ambulansin desu deddebisus nujala gubatera. Kekenya rabu kanera me akkana mogone haila luje churan. Umani shawa kava salale kanandura wango embekne rawwate. Sangach amade fardas lugame kalla chaf chachu bate. Namni tokotu manatina fin iddo tokoti walittik abamudan bo aho laniru. Maltu umamnan umani oromo shawa kava targamukun. Wang kanandura rawwatani embekne rawatan ballinasa isimbrangenya parlaman biya homan tutan werarame odo ajaib si sankun kanagame biya gudditti me shawrana niu klara hidatetti yomutau manmare biyatti soman tuta wajrasani guten yadawib saniru biyikunenyu da ballinaw do kana sinib esna Nagani farar Kristos bakka jirtani tunduma keessani fabaayyatu akkam jirtu daawwattoota Christian Media kopii wayitaawaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isini ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jettuirraa kaadha kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara laayik sheer godhaa yaada keessan ammoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii Sattinu koda kallattidan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin hadabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Paarlaamaan biyyaa homaan tuutaatiin weerarame. Gosti hantuuta paarlaamaa Paakistaan weerare kun qaamaan baay'ee gurguddaa fi adurroonni illee itti dhiyaachuu kan sodaataniidhas jedhameera. Homaan hantuuta kunniin galma paarlaamaa weeraruun hokkora uuman miseensota paarlaamaa akkaanis burjaajessan to'achuun illee kan hin danda'amnes ture. Yeroo homaan hantuuta gamoo paarlaamaa weeraran miseensi paarlaamaa tokko sanadii koraa waggoota dura geggeeffamee ture akka dhiyaatuuf wayita gaafatettidha. Sanadi kun hantuutaan nyaatame. Bututaansaas argamee jedhameera. Gosoonni hantuutaa gamoo kana keessa jiran qaamni isaanii baay'ee gurguddaa ta'uurraa kan ka'e adurroonnillee ni sodaatu jechuudhaan dubbii himaan mana maree biyyaalessaa Zafaar Sultaan BBC'tti himan. Homaa hantuuta adurroonni sodaatan kunniin dhabamsiisuuf manni marichaa bajata doolaara 4,300 ramaduun caalbaasii baaseera. Homaan hantuuta kunniin galma walga'ii paarlaamaa fi iddoowwan nyaata itti nyaatan hedduu weeraraniiru. Guyyaa sagalee isaanii dhoksanii riphanii oolu. Namni hundi wayita gara manaatti galuu eeganii bakka jiranii yaa'uudhaan akka fiigicha maaraatooniitti gamocha keessa burraaquu jedhan Ab Sultaan. Paarlaamaa biyyattii qaama homaa hantuuta kanaa balleessuuf barbaaduuf gaazexaa fi miidiyaalee irratti beeksisa baaseera. Haa ta'u malee hanga amma hantuutota qaamaan gurguddaa ta'an kunniin balleessuu irratti hojjechuuf fedhii kan agarsiisan dhaabbilee lama qofa jedhames jira. Uummanni salaalee sangaa camadee fardas lugamee kallachaaf caaccuu baate iddoo tokkotti walitti ba'uudhaan waaqa kadhataa turaniiru. Hawaasni rakkoo nageenyaan dararame meeshaa ulfootiin ba'ee araaraaf waaqa kadhate. Godina Shawaa Kaabaatti rakkoon nageenyaa erga dhagaamuu eegalee waggoonni 4 ol lakkaa'amaniiru. Godinni madda goototaa fi oomisha aannaniitiin beekamu kun erga gaaddidduun rakkinaa irra buufatee qe'ee nagaan ba'anii galuun itti ulfaate ta'eera jedhu jiraattonni. Jiraattonni godinichaa gaagaama lubbuu mancaatii qabeenyaa fi buqqaatii sababa rakkoo nageenyaatiin godinichatti qaqqabaa jiru kun dhuma dhabeera jechuudhaan tibbanaa. Akka aadaatti meeshaa ulfootiin ba'anii araaraaf waaqayyoo kadhatan mul'ataniiru. Kadhaan araaraaf waaqatti bo'uudha jedhame kun kutaalee godinicha rakkoo nageenyaan raafamaa jiran hedduu keessatti gamtaan geggeeffamaa tureera. Maanguddoo naannaa kuyyuu BBC'n dubbisee fi namoota kadhannaa kana qindeessan keessaa tokko ta'uu himan
kunumtu wannatti fidu hin beeku jechuudhaan maqaa isaanii akka hin caqasamne gaafataniiru. Waa'ee gocha aadaa raawwatame kanaas akkas jechuudhaan himan. Salaalee dur maqaa gaarii qaba. Abbootiin keenyaa fi gootonni Salaalee kaleessa qabsoo gabrummaa sabarraa ittisuuf Oromoof bu'uuraa warra kahanidha. Har'a wanti jiru faallaa kanaati. Sabuma tokko gidduutti jaalalli dhabameera. Namni keenya walajjeesuu qofa miti. Kan ajjeefamiyyuu awwaallachuu dadhabaa jira jedhan. Jireenyi uummataa miidhamee jira. Uummanni buqqaatee irraa jiras jedhan. Aanaa Dabra Libaanositti haadha siinqee kan ta'an Aadde Faayituu Wadaajoo rakkoo nageenyaa amma Salaalee mudate kanaan kan walajjeesaa fi wal dararaa jiru obbolaawwanidha jedhaniiru. Dhibdee obbolaa gidduu kanaan kamtu yakkaa akka hojjetes adda baasuun hin danda'amnes jedhaniiru. Garuu namni keenya saamamaa jira, ajjeefamaa jira, manneen barnootaa gubachaa jiru, ambulaansiiwwan deessuu ittiin tajaajilaa jiran guggubachaa jirus jedhaniiru. Dhibdee hidhattootaa fi waraana mootummaa gidduutti deemuun dararamni hawaasa irra ga'u dabalaa deema malee hirrina hin agarsiifne kan jedhan jiraattonni kunniin rakkoo kanaaf karaa aadaa fi safuu naannichaatiin gamtaan waaqa kara jechuus himaniiru. Sangaa camannee kallachaaf caaccuu baasnee jaartii cifree baate farda luugamnee isgoo jennee waaqa kadhanne. Uummanni cinqameeti kan qotiyyoo camadee ibidda baasee kana godhu waan salphaadhaaf kun hin godhamu jedhan Aadde Faayituun. Ejersa guddaa lafa gaaraa ulfaataa rabbuu nu gargaaraa mee araara jechaa gamtaan ba'anii waaqa kadhachuus himaniiru. Maanguddoon aanaa kuuyyuu irraa BBC'n dubbisee gara biraan ammoo araara kadhaa waaqaa kanaaf kallachaa fi meeshaalee ulfootiin dabalata dhiirri uffata dubartii dubartiin ammoo uffata dhiiraa uffatanii ba'uu fi kunis seera dabe kan agarsiisu ta'uu heeraniiru. Daandii kanarratti haleellaa hidhattoonni raawwataniin konkolaattota dhaabsisuun ajjeechaan namoota ukkaamsanii maallaqa itti gaafachuun oduu dhageettiif haaraa hin taanedha. Juma darbe kana keessa barattoonni yuunivarsiitii Dabarq irraa gara Finfinnee imalaa turan naannawaa magaalaa Garba Gurraachaatti hidhattootaan butamanii maallaqni itti gaafatamaa turuun ni yaadatama. BBC Afaan Oromoo irraa odeeffanne. Barri keenya maaliif ta'e bara barsa? Barri keenya maaliif ta'e bara barsa? Dhalli namaa utuma deemu warcaa, dheekkamsa kee yoo nurraa kaafte maal ta'a? Harka keenya bal'ifanne araara siin jechaa jirra. Iji keenu na millatu yaa gooftaa Yesus waaqarraa. Harka keenya bal'ifanne araara siin jechaa jirra. Iji keenu na millatu yaa gooftaa Yesus waaqarraa. Namni karaa kee dagate daandii mataa isaarra kaata. Dubbiin kee hoo irraanfatame maaltu dhufaa jira laata? Har'ayyuu baay'ee sodaanne borimmoo maaltu ta'inna? Utuu makkaasitti jirru yooti mul'aatte maal jenna? Utuu makkaasitti jirru yooti mul'aatte maal jenna? Namni karaa kee dagate daandii mataa isaarra kaata. Dubbiin kee hoo irraanfatame maaltu dhufaa jira laata? Har'ayyuu baay'ee sodaanne borimmoo maaltu ta'inna? Utuu makkaasitti jirru yooti mul'aatte maal jenna? Utuu makkaasitti jirru yooti mul'aatte maal jenna? Barri keenya
Malif ta'e barabarsa Barri kenya Malif ta'e barabarsa Allinama utuma demu warcha Ikhamsake yonur rakafte malta Arka kenya balli fanne Arara sin jacha jirra Jikenu na millatu ya gufta Yesus wakarra Arka kenya balli fanne Arara sin jacha jirra Jikenu na millatu ya gufta Yesus wakarra Jiranya neto filalu, jiranya nuf galuri de. Utulah lalu jurum fani, agau gurunu dude. Wandu piker ader pinef, nutiba ayat teralolli. Malo kalbi jiranna, gofta biya kenyalan. Malo kalbi jiranna, gofta biya kenyalan. Jirra jenne tuofilallu jirenyi nuuf galuu dide Tuulallu junuun fanne dhaga'uuf gurriinu duude Waan dubbii keerra darbineef nutti baay'ateera lolli Maaloo qalbii jijjiiranna gooftaa biyya keenya laali Halo kalbi jijjiiranna gooftaa biyya keenya laali Daawwattoota keenya Kiristiyaan Miidiyaan namoota membershippii nuuf ta'uuf fedha qaban simachuudhaaf carraa gaarii fi gammachiisaa seena qabeessa qopheessee jira. Harri ammumaa viidiyoo kanarraa ilaaluun tartiiba kana hanga xumuraatti hordofuun maatii murteessoo dhaabbata keenyaa ta'a. Jalqaba irratti chaanaalii YouTube Kiristiyaan Miidiyaarraa erga seentanii booda Subscribe kan jedhu fuulduraa Join kan jedhu tuqxu. Namoonni Itoophiyaa keessa jirtan yookaan Join kan jedhu isiniif fiduu didee yookaan hin jirre ammoo VPN. Yookaan peacefoonii yoo fayyadamtan isiniif fida. Achis join kan jedhu erga tuqxanii booda sadarkaa maallaqa arjoomtan sadii isiniif ka'a. Kan jalqabaa birri kan jedhu kan itti aanu warqee kan jedhuu fi kan dhumaa diamond kan jedhudha. Hamma maallaqa ittiin miidiyaa keessan Kiristiyaan Miidiyaa cinaa dhaabbattan erga filattanii booda fuuldura isaa kan jiru join kan jedhu tuqxu. Achii booda maallaqa keessan master kaardii yookaan visa kaardii yookaan credit kaardii irraa warri fayyadamtan odeeffannoo jiru lakkoofsa kaardii keessan irra jiru guutu. Xumura irratti warri credit kaardiis akkasuma master kaardiis haa ta'u odeeffannoo barbaachisu erga guuttanii booda baay kan jedhu dhuma irratti kan argamu kana tuqxu. Ergasii jalqabdanii maatii keenya warra murteessoo taatu. Kana gochuu keessanii dhaabbanni keenya Kiristiyaan Miidiyaan sagantaa galateeffannaa qopheessuudhaan waraqaa ragaa isiniif qopheessuun ifatti isin galateeffataa isinis eebbisa. Dabalataanis gaaffii baayyooliin keessan nuuf dhiyeessitaniin akkaawuntii baankii keenyaa isiniif maxxansuu jaallanneerra. Akkaawuntii baankii daldala Itoophiyaa, baankii Awaashii fi baankii Oromiyaa keessaa kan isiniif salphatu fayyadamaa jecha bu'aa deeggarsa keessanii dhiyootti argitu. Wayita nu deeggartan iskiriinshootii isaa nuuf ergaa. Waan Kiristiyaan Miidiyaa cinaa dhaabbattaniif gooftaan isin eebbisu. Waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaalee ittiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo Kiristiyaan Miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa YouTube Kiristiyaan Miidiyaa subscribe like share godhaa warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa qophiin yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jedhurra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin hamma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u nagaan tura.